Ashama akkam jirtu fayyaa keessanii Oromoo naguma jirtu. Copy link godha, share godha, follow godha. Sinitti maan jira dhageessu. Gara dubbii kiyyaattan darba. Waan amma deemaa jiru masarat dhaabaa kennee irratti duula oofaa jiran. Oofaa jirtu warri ooftanii jechuudha. Warri dhageenya immoo dhagaa. Waan tokko biyyi tokko gaafa asii gadi guddattu nama waa hojjetu, nama Oromoof waa godhu, nama beektee keessattuu dubartii Oromoo miidiyaa irraa dhabamsiisuu, hamlee buusuu waan hin taane jechuun waanuma jiru. Garuu gaazexeessanii maal hojjetaa? Maal inni hojiin gaazexeessummaa kan jedhuufi gaazexeessan abbaa fedhe kan nama ajjeeses kan nama fira nama du'eetis akkasumatti hundumaayyuu hin gaafataa jechuudha. Warri amma masarat kenne irratti har'a abdiillee maaliif interview gootettanii iyyitan kun nama miliyoona 2 buqqeessan bakkatti haa deebi'uu, Oromoon bakkatti haa deebi'uu, lafa isaatti haa deebi'uu, qe'ee isaatti haa deebi'uu jettanii mormiin kaaf maaf lolan kaaf. Maaf waan kana mootummaa keenya jettanii hudduu keessan qoobsitanii jala fiigaa jirtanii maaliif isaaniin deebisii dhaabii uummata kana maaf hin jenneen? Abdiillee kan hidhe mootummaadhuma keessan abbichuu keessan tuyidhe kanii keessa abbichuu keessan maal godhetuun masaratiin wannummaan isin masarati akkana goote masarati abdiillee interview goote akkoo abdiilleetu interview goote maal rakkoo maaltu jira? Gaaffii gaafatte gaaffiif deebii gooteef waan inni hojjechaa ture irratti waan uummanni isaa ittiin himachaa ture irratti gaaffiif deebii goote. Maal wanni isin masarat dhaabaa kenne bakka namni tokko yoo gareen qaban namni tokko yoo hawaasni beektee duuba dhaabbatee namni tokko bakka maalinni akkana wannoo hin goone jaluma deemtanii nama beektee nama personal nama tokkicha kana attack gochuu barbaadu. Maaliif gareen qabu gurmuun qabu hawaasni isaa irraan dubbatu namni naannoo ishii irraan dubbatu akkanumatti bakka akka feetan gochuu barbaadu jechuudha. Kanaaf wantoonni akkasii kun dhaabbachuu qaba. Waan fokkisaadha. Sini galee woo dhiira taatan warri jalqaba irraa kaaftanii mucaa viidiyoo waraabe mucaa sheeka of gochaa ture dhumarratti immoo toonni biiraa dhuguu suuraa isaa viidiyoo isaa gadi baasan tokko isa faatu irraa dubbata. Maskii ani sin jaaladha. Inni በጣም ነው የተሰማኝ jedhee kan afaan Oromoo fi afaan Amaara ta'uu barbaadatee Oromoo ta'uu barbaadatee iyyuu naan galu. Kanaaf gabaabadhumatti wanni masarat dhaabaa kenneetti duultaniif tokko hin jiru. Masarat dhaabaa kennee irra deddeebiitii interview godhe. Okay? Abbaa feete dhiyeessitaa abbaa fedhiin immoo dhiisuuf mirga guutuu qabda. Namni tokko namni si gaafatu hin jiru. Wanni hojii ogummaa keetiin hojjedhu professionaalummaa keetiin waan gaafatamuu qabu gaafadhu. Kanarraan kan hafe abdiillee miti eenyuyyuu Mallas Zeenaawwiinuu yoo boolla keessaa ka'e interview godhe. Abbaa Icahayyees interview godhe. Eenyu namicha du'e jedhan kanas hunduma isaanii interview godhe yoo isaan dhufan. Dabratsiyoonis yoo dhufe interview godhe. Maaliif waan ogummaa waan badii ture waan yakka ture uummanni akka beekuuf hawaasni akka beekuuf namni waa beeku akka irraa beekuuf wallaalan immoo deemtanii in iyyina. Miidiyaarra feesbuukiidhaaf tiktookii of harkaa qabna jettanii in iyyina in caraanina hin halaakina akka wadala harree wanni isin haasoftan dhaman qabu raqa qofa. Kanaafuu bakka raqaa deemati raqa irratti iyyaa malee bakka namni waa beeku waa hubatu irratti as baatanii akkanumatti hin iyyina. Kanuma isin jedha masarat dhaabaa kennee biraan gahaadha. Galatooma guyyaa gaarii qabaadha.